Nagaanii fi araarri Waaqayyoodha lafaaf biyya jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Qulqulloota saba Waaqayyoodhaa kan taatan hundumti keessan akkam jirtu? Waldaa keenya waldaa ijoollee kakuu keessatti kan argamtan, akkasumas immoo iyyuu waldaa biraa keessa kan jirtan hundumti keessan akkam jirtu? Yesuus Kiristoos nama Naazreetidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni haa ta'u. Sagaleen kun share ta'ee kan isin dhaqqabu, waldaa kana keessattis kan dhaggeeffattan hundumti keessanuu nagumaa miti? Bagaa ayyaana Waaqayyoo keessatti eeggamtanii guyyaa har'aa geessan. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Egaa sagaleen kun akkuma isin bira ga'een nama biraafis share godhaa. Nama baay'eetu ittiin fayyaa, nama baay'eetu ittiin hiikama, nama baay'eetu gaaffiin isaa ittiin deebi'a waan ta'eef. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yesuusidhaaf galanni haa ta'u. Ameen. Egaa baga jiraattanii baga guyyaa har'aa agartan isiniin jecha, sagalee Waaqayyoo irraa lafa tokko dubbisee isinii wajjiniin hin kadhanna jechuudha. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo biyya isaatiif in hinaafa. Waaqayyo biyya isaatiif in hinaafa. Saba isaatiifis in ho'a. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo saba isaatiif deebisee, "Kunoo ani midhaan haaraa wayni midhaan kunoo ani midhaan waynii haaraa fi dhadhaa ejersaa isiniif nan kenna. Isin hin quuftu, si'achi saba lafa irraa gidduutti akka yeellaatan hin godhu." Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Irra deebi'een dubbisaa. Iyyu'eel 2:18 irraa hin dubbisaadha. Iyyu'eel 2:18 irraa hin dubbisaadha. Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo biyya isaatiif in hinaafa. Saba isaatiifis in ho'a. Waaqayyo saba isaatiif deebisee, Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. "Kunoo ani midhaan waynii haaraa fi dhadhaa ejersaa isiniif nan kenna. Isin hin quuftu, si'achi saba lafa irraa gidduutti akkasii yeellaatan hin godhu." Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo siif deebisa. Mata duree jedhuuni yeroo kana sagalee Waaqayyoo isinitti dubbadha. Obboleessa koo, obboleettii koo. Waaqayyo sii deebisa. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kutaa kana keessatti Waaqayyo saba isaatiif deebise. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sabni Waaqayyoo Waaqayyoon duratti ni iyya. Sabni Waaqayyoo Waaqayyoon duratti gaafii qaba. Sababbiin isaa warra biyya lafaa kana duratti baay'ee salphatani. Warra biyya lafaa kana duratti baay'ee miidhaman. Miidhama gurguddaatu isaan irra ga'e. Akka waan saba Waaqayyoo hin ta'ini, akka waan Waaqayyoon hin qabne, akka waan saba abbaa hin qabneetti biyya lafaa kana keessatti baay'ee dhiitamani, baay'ee tuffatamani, baay'ee gadi deebi'ani, baay'ee yeellaani, yeelloon jireenya isaanii qabate. Hunduma bira duratti hin saalfatanii. Kanaaf gara Waaqayyootti iyyatani. Waaqayyoos immoo Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u, biyya isaatiif ni naafa, saba isaatiifis hin oo'ee. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, ameen, ameen. Waaqayyo Waaqa hinaafadha. Waaqayyo Waaqa hinaafadha. Waa'ee keetiif Waaqayyo hin hinaafa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dabarsee harka ormaatti si kennee sin dhiisu. Harka ormaa keessatti sin dhiisu. Yoo ormi sitti dhabatu, yoo ormi gadi si qabu, yoo ormi mataa kee rukutu, Waaqayyo hin callisu. Sababbiin isaa Waaqayyo saba isaadhaaf, biyya isaadhaaf hin hinaafu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hinaaffaa bichaa miti, hin ho'a Waaqayyo, garaa laafa Waaqayyo saba isaadhaaf. Hin yaada Waaqayyo saba isaadhaaf, hin dhimma Waaqayyo saba isaadhaaf. Waaqayyo saba isaatiif hin callisu. Warra dhuunfaa isaa ta'aniif hin callisu. Warra maqaa isaa yaammataniif hin callisu. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Osoo maqaa isaa yaammattu balaa sirra ga'e. Osoo maqaa isaa yaammattu rakkachaa jirta. Osoo maqaa isaa yaammattu boo'aa jirta. Osoo maqaa isaa yaammattu abdii kutatte. Osoo maqaa isaa yaammattu ba'aan sitti ulfaate. Osoo maqaa isaa yaammattu gaafiin kee deebii dhabe. Osoo maqaa isaa yaammattu dhugaan kee jallate. Osoo maqaa isaa yaammattu rakkinni sirratti baay'ate. Osoo maqaa isaa yaammattu yeelloo keessa galte. Dhaga'i! Har'a waan ergaa sii qaba. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Osuma maqaa isaa yaammattu, osoo isa waaqeffattu, osoo Yesuus Yesuus jettu rakkinni kan sitti baay'ate, balaan kan sitti baay'ate. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dhibeen kan sirraa deemuu dide, jireenyi kee jeeqamaa kan jiru, nagaa kan dhabde, boqonnaa kan dhabde, dhaga'i! Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dhaga'i! Dhaga'i, irra ergaan sii qaba. Waaqayyo si yaadata. Haleluuyaa! Si yaadata Waaqayyo. Yaadachuu bichaa miti immoo siif deebisa. Siif deebisa. Siif deebisa. Dachaadhaan sii deebisa. Bara baay'ee kan itti boosse, bara baay'ee kan itti gaddite, bara baay'ee imimmaan kan itti dhangalaaste. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Jireenya kee waan haaraadhaan quubsuuf jira. Jireenya kee waan haaraadhaan quubsuuf jira. Ani kunoo midhaan haaraa siiniifan kenneere. Moofaa miti haaraa sii kenneere. Moofaa miti haaraa sitti uwwiseere. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Moofaa miti haaraan sitti uwwisere. Wayinii haaraan siif kenne jedhe. Midhaan haaraan siif kenne jedhe. Moofaa miti. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo gaafa nama yaadatu, Waaqayyo gaafa nama deebisu, moofaa miti haaraa namatti uwwisa. Sababbiin isaa kan kanaan dura maqaa kee balleessaa turan, kan kanaan dura sitti kolfaa turan, kan kanaan dura sitti gaa'isaa turan, akka arganitti, akka yeellaanitti, akka abdii kutatanitti. Yaadatamuu kee akka arganitti Waaqayyo gaaratti ol baasee Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Galataaf si dhaaba. Ameen. Galataaf si dhaaba. Galataaf si dhaaba. Galataaf si dhaaba. Galataaf si dhaaba. Namoota baay'eetu jira. Ilmaan isaanii kan dhangalaasan osoon Waaqayyoon qabu, osoon gooftaa waaqeffadhu, osoon mucaa isaa ta'ee jiru rakkinatu natti hammaate, baatu natti ulfaate kan jedhan namoota baay'eetu jira. Har'a sagalee misiraachoo sinii qabadhee dhufeera. Ergaa misiraachoo sinii qabadhee dhufeera. Waaqayyo si deebisaa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kadhatni kee deebii kan dhabe, iyyi kee deebii kan dhabe, gaafiin kee deebii kan dhabe, cal kan sitti jedhame, har'a maqaa Yesuus Kiristoos sittan dubbadha. Deebii argatta. Haleluuyaa. Waaqayyo si deebisa. Haleluuyaa. Si deebisa Waaqayyo. Siif deebisa Waaqayyo. Iyya kee dhagaa Waaqayyo. Haleluuyaa. Waaqayyo biyya isaatiif ni naafa, saba isaatiif hin ho'ee erga akkas jedhee booda Waaqayyo saba isaatiif deebise. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'a Waaqayyo si deebisa jedhe. Waldaa ijoollee kakuu dhagaa. Waaqayyo nuu deebisa. Nagaa keenya isa fudhatame, eebba keenya isa fudhatame, nagaa keenya isa fudhatame, eebba keenya isa fudhatame, jaalala keenya isa fudhatame yoo jiraate Waaqayyo hin deebisa. In deebisa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maal inni laata? Maal inni laata? Kan nuuf hin galle, kan nutti hin mul'anne, kan nutti hin beekne, maaltu nu jalaa fudhatame? Isa harka diinatiin fudhatame. Isa harka diinatiin fudhatame. Isa diinni si jalaa fudhate. Har'a Waaqayyo hin argan deebisa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, ameen, ameen. Waldaa ijoollee kakuu dhagaa hin deebisa Waaqayyo. Nagaa keessan deebisa Waaqayyo. Maaltu si jalaa fudhatame laata? Miseensa waldaa kanaa kan taate, waldaa kana keessa kan jirtu, maaltu si jalaa fudhatame laata? Si deebisa. Haleluuyaa. Sagaleen kun share ta'ee kan sin qabu. Abdii kutattanii ofirra gangatteessan. Maaltu si jalaa fudhatame laata? Maalitti yeellaate? Maalitti abdii kutatte? Maalitti maalan taayyatte? Maal inni laata? Maal inni wanni ati Waaqayyoon gaafattee dhabde? Maal inni wanni ati deebii dhabde? Dhaga'i, Waaqayyo sii deebisa jedhe. Sii deebisa. Osoo diinni kee laalu, osoo inni sii mormu laalu, sokko mataan kee laalu. Waaqayyo sii deebisa. Sii deebisa. Sii deebisa. Sii deebisa. Sii deebisa. Yerootu ga'e, yeroo yaadatamuu keetu ga'e, mee ana afaan akkas jedha, yeroo kootu ga'e jedhame. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u, yeroo kootu ga'e, anaaf yeroo kootu ga'e, siif yeroo kootu ga'e, keetu ga'e. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, ameen. Maal inni laata? Maatii kee irraa fudhatame, jireenya kee irraa fudhatame, biyya kee irraa fudhatame, waldaa kee irraa fudhatame, Waaqayyo hin deebisa yoo amante. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hin amantaa? Hin amantaa? Yoo amante Waaqayyo hin deebisa. Yoo amante Waaqayyo hin deebisa. Yoo amante Waaqayyo hin deebisa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Deebisa Waaqayyo. Hin deebisa Waaqayyo. Akkas jedhee Waaqayyo. Midhaan haaraa, daadhii wayinii haaraa, dhadhaa ejersa haaraa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isiniif nan kenna. Hin quuftu jedhe. Har'a nyaattee quufuu kan dadhabde, uffattee sitti ho'uu kan dide, jireenyi kee kan jeeqame, nagaa kan dhabde. Eessee kan boossu, maalan ta'a kan jettu, eessan seena kan jettu, guyyaan akkasitti dukkanaa'e. Dhaga'i! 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 Jireenya kee Waaqayyo waan haaraadhaan quubsan jedhe. Jireenya kee Waaqayyo waan haaraadhaan quubsan jedhe. Faarsaa 105 irra dhaqaatii ilaalaa. Sagalee Waaqayyoodhaa yommuu dubbatu akkas jedha. Jireenya kee an waan haaraadhaan quubsan. Dargaggummaan kee haara'ee akka joobiraa hin taata. Jireenya kee immoo ani waan haaraadhaan quubsa jedhe. Haleluuyaa. Isaayyaas 40:27 irra dhaqaatii ilaalaa. Akka jedha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatanii humni isaanii haareffama jedhe. Ila dhaga'e obboleessa koo, obboleettii koo, kan dadhabde, kan ofirra gatteesse. Nagaan kee kan nyaatame. Tajaajilli kee kan qabame, eebbi kee kan qabame, dhaga'i. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo kakuu kee haaressa. Waaqayyo jilba kee haaressa. Waaqayyo eebba kee haaressa. Waaqayyo kakuu kee haaressa. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatan humni isaanii haareffamaadha. Humnatu si bu'e, kadhachuu dadhabde, yoo kadhattu achi raftaa, nagaa dhabde, dhaga'i, sittan hima, in haaressa Waaqayyo. In haaressa Waaqayyo. In haaressa Waaqayyo. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo lallaba kana keessaan, sagalee kana keessaan namoota baay'eetti bu'a amma. Humni Waaqayyoo namoota baay'eetti bu'a. Ibiddi Waaqayyoo namoota baay'eetti bu'a. Nama baay'eetu ibidda Waaqayyootiin tuqama. Harka Waaqayyootiin nama baay'eetu tuqama. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Maayyaa lama diya boora lama jana madiya boos. Osoo lallabamtu, osoo sagalee kana dhageessu, ibiddatu sitti bu'a. Ibidda Waaqayyootu si tuqa. Harka Waaqayyootu si tuqa. Yoos humna argatta. Yoos nagaa argatta. Yoos gaafiin kee hin deebi'a. Yoos abaarsi kee hin caba. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. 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 Osoo gooftaa qabdu yeellaasifamaa jirtaa? Si yaadata Waaqayyo. Siif deebisa Waaqayyo. Kunoo Waaqayyo saba isaatiif deebisee, iyya isaanii dhaga'ee deebise. Har'a iyyi kee hin dhaga'ama. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Ergaa kana namoota baay'eedhaaf, dhuunfaa dhuunfaa isaaniitiif karaa keessatiin ergeefii jira. Ergaa keeti, dhaga'i. Namni sagalee ergaan kun karaa keessaa si dhaqqabe, ergaa keeti. Siif ergame, si ilaallata. Waaqayyo waa'ee kee haasa'aa jira. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kakuun kee inni ture, mul'anni kee inni ture, abjuun kee inni ture, nagaan kee inni ture, inni jeeqame suni. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo si deebisa. Siif deebisa jedhee Waaqayyo. Siif deebisa. Kadhannaa kee Waaqayyoon deebisa. Iyya kee Waaqayyoon deebisa. Siifan ergee si ilaallata. Namoonni karaa keessa sagaleen kun sin dhaqqabe, sin ilaallata. Isinuma ilaallata sagalichi. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, ameen, ameen. Karaa keessa namoota baay'eedhaaf ergeen jira sagalee kana. Haleluuyaa. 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 Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Nagaan kee inni badee hin deebi'a. Jireenyi kee inni jeeqame hin deebi'a. Hin deebi'a, hin deebi'a, hin deebi'a. Maal inni sirraa kan fudhatame? Maal inni jireenya kee irraa kan fudhatame? Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Loltoota warra gara bitaa jiran sinittiin nan fageessa, warra fuula dura gara galaana ba'a biiftutti, warra dugda duubaa immoo gara galaana lixa biiftutti, gara lafa gogaa fi lafa onaatti isaan nan oofa. Sababbii isaan of gurguddisaniif, of gurguddisuudhaan wanta akkasii isin irratti hojjetaniif, ani isaan nan balleessa, reeffi isaaniis in xiraa'a, in ajaa'as jedhe. Daadamus raagaatuula baadiyyamus, loltoota jedha kutaa kana keessatti. Loltoota jedha. Isa jireenya keetiin lolu haasaa jira Waaqayyo. Isa nagaa keetiin lolu haasaa jira Waaqayyo. Isa hafuura keetiin lolu haasaa jira Waaqayyo. Isa foon keetiin lolu haasaa jira Waaqayyo. Loltoota, dhaga'i, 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 sittan haasaa jira. Waldaa kana keessa kan jirtan, sagalee kun share ta'ee kan sin dhaqqabu. Karaa keessan sagaleen kun karaa dhuunfaatti, akka dhuunfaatti kan siniif dhufe, bifa barreeffamaan jechuudha kan siniif dhufe. Dhaga'i, dhaga'i. Sinifan haasaa jira. Waa'ee keessan dubbachaa jira. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Loltoota sana maalan godhaa? Sinirraa hin fageessaa jedha. Maaliin akkasiin lolaa jiru? Maalii keetiin lolaa jira? Jireenya keetiin lolaa jira? Gaa'ila keetiin lolaa jira? Hafuura keetiin lolaa jira? Foon keetiin lolaa jira? Maal inni kan siin lolaa jiru sun? Maalii keetiinis immoo lolaa jira? Dhaga'i, ameen jedhiitii fudhadhu. Sa'aatii kanaa jalqabee, daqiiqaa kanaa jalqabee, inni siin lolu suni, inni jireenya kee lolu suni, maqaa Yesuus Kiristoos inni kun gara booddeetti deebi'a. Dhaga'i, sittan hima, inni kun gara booddeetti deebi'a. Inni kun gara bitaatti deebi'a. Inni kun gara lixaatti deebi'a. Inni kun gara bahaatti deebi'a. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, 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 ameen. Reeffi isaanii in xiraa'a, in ajaa'ibee Waaqayyo. Sirraa deebi'anii Waaqayyo waan isaan fixuuf. Sasiin lolee Waaqayyo waan loluuf, sagalee Waaqayyoo keessatti akkas jedha. Diina keetti diinan ta'a, warra siin mormanii nan morma jedha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, ameen. Ilaa, isa siin mormaa jiru, isa jireenya kee mormaa jiru, isa nagaa keetti mormaa jiru sana Waaqayyo ittiin morma. Diina keetti diina waan ta'uuf. Reeffi diinota keetii najaa. Dammoo hin xiraa. Iyyasuusidhaaf galanni guddaadha. Hin xiraa inajaa. Iyyasuusidhaaf galanni guddaadha. Ameen. Inajaa. Hin ajeessa Waaqayyo. Hin ajeessa Waaqayyo. Loltoota kee hin ajeessa Waaqayyo. Ta jireenya keetiin lolu Waaqayyo hin ajeessa. Hin ajeessan jedhe. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isa foon keetiif lolu, isa hafuura keetiin lolu, isa nagaa keetiin lolu, isa biyya keetiin lolu, Waaqayyo hin ajeessa. Waaqayyo hin xireessa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, ameen, ameen. Haleluuyaa. Maaskaatuura dalaabaa dalaabaa diyaabos. Waan hamaa isin irratti hojjetanii jedhe Waaqayyo. Wanta hamaadha kan isin irratti hojjetanii jedhe. Waan gadheedha kan isin irratti hojjetanii jedhe. Ijaan baa jedhe Waaqayyo. Ijaan baa jedhe Waaqayyo. Haaloon baa jedhe Waaqayyo. Harka isaaniin deebisa jedhe Waaqayyo. Nan balleessa jedhe Waaqayyo. Nan barbadeessa jedhe Waaqayyo. Nan ajeessa jedhe Waaqayyo. Nan xireessa jedhe Waaqayyo. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Halkan kee kan jeequ, nagaa kee kan nyaatu, hirriiba kee kan si dhoowwu. Nagaa inni si dhoowwatu, dafqa kee kan nyaatu, eebba keetti kan rarra'u, maatii kee kan jeequ, sanyii kee fixaa kan jiru, du'aan namoota kee kan xaragaa jiru, abbaa kee, haadha kee, firoottan kee, obboloota kee irratti du'aan kan ka'e, labsii du'aa qabatee manaa kan ba'e, har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin jidduu galeera. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin jidduu galeera. Caalaa baadiyyaa boos. Hafuura maatii kee irratti darbatame, hafuura biyya kee irratti darbatame, hafuura nagaa kee irratti darbatame, maqaa caalu maqaa Yesuusiin jidduu galeera. Maqaa caalu maqaa Yesuusiin jidduu galeera. Jidduu galeera. Jidduu galeera. Maayyaati haa. Maayyaa taataata. Roota kaasaa laabaat. Raba jaanaa maadii abus. Haleluuyaa. Jidduu galeera harki Waaqayyoo. Jidduu galeera harki Waaqayyoo. Dinqii gurguddaa Waaqayyo hojjetu arguuf dhaga'uudhaaf jirtu. Akka biyyaatti. Yesuusidhaaf galanni guddaadha. Akka nama dhuunfaatti, akka biyyaatti, akka waldaatti, akka naannootti, akka safara keetti Waaqayyo dinqii hojjeta. Maayyaa taalaa baadiyaa. Biyya kee moortanyaatu rakkisaa jira laata? Moortuutu biyya kee rakkisaa jira laata? Xonqolaatu biyya kee rakkisaa jira laata? Qaallichatu biyya kee rakkisaa jira laata? 466tu biyya kee rakkisaa jira laata? Illuuminaatitu biyya kee rakkisaa jira laata? Ajajee! Maqaa Yesuusitiin kan waraaname haa ta'u. Maqaa Yesuusiin waraaneera. Maayyaa kaatoolaa daanaa maalaa baalaa baalaa baadiyyaa buus. Haleluuyaa! Waraaneera. Waraaneera. Maqaa Yesuusiin waraaneera. Maqaa Yesuusiin waraaneera. Maqaa Yesuusiin waraaneera. Maqaa Yesuusiin waraaneera. Moortanyaa biyya kee jiru. Xonqolaa biyya kee jiru. Sanagaa maatii keetii nagaa kee nyaatu. Maachaalaa baadiyyaa boos. Ibidda Waaqayyootti naqeera. Teessoon jal'ina haa garagalu. Teessoon jal'ina haa garagalu jedhe. Biyya keerraa, waldaa keerraa, jiruu keerraa teessoo jal'inaa garagalcheera. Barcuma jal'inaa waayituu garagala. Mee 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 Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Amanee tan dubbadha. Barcumi jal'inaa inni biyya keenya irra taa'ee dhiiga dhalootaa dhugu. Barcumi jal'inaa maqaa Yesuusiin garagaleera. Labsii labsiidhaan jijjiira Waaqayyo. Isa biyya keenya irratti du'a labse. Isa biyya keenya irratti du'a labse. Dhangala'uu dhiigatti kan gammadu. Dhiiga yommuu dhugu kan itti tolu. Dhiigni yommuu dhangala'u kan humna argatu. Dhiigni yommuu dhangala'u kan itti tolu. Dhiigni namaa yommuu dhangala'u kan dhiiga namaa dhugu. Matatus rabajana Maariyaamos. Makatalabajana Maariyaamos. Maqaa Yesuus Kiristoositiin nan ajaja. Humna amantii naaf kenname maqaa Yesuus Kiristoositiin biyya keenya irraa kaaseera. Barcuma jal'inaa garagalcheera. Maqaa Yesuusiin garagalcheera. Ergaa kana namoota baay'ee biraan nagaa. Waaqayyo hojii hojjeta. Namoonni baay'een haa dhagaan ragaa akka ta'aniif. Waaqayyo barcuma jal'inaa biyya keenya keessaa hin garagalcha. Teessoon jal'inaa hin garagalan jedhe. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Akka waldaatti dhagaa tokko. Akka biyyaatti lama, akka nama dhuunfaatti maqaa Yesuus Kiristoosiin teessoo jal'inaa garagalcheera. Garagalcheera. Isa waldaa keessa taa'ee hojjetu. Isa waajjira mootummaa keessa taa'ee hojjetu. Isa bakkee taa'ee hojjetu. Maqaa Yesuus Kiristoositiin. Dhangala'uu dhiigatti kan gammadu. Du'a namaatti kan gammadu. Yoo namni du'u humna kan argatu, humna isaa haareffatee kan ka'u, waaqeffannaa kan barate, makatus kaala dalaba jeena mariyamuus waraanee, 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 waraanee. Maachaala afurri Waaqayyo amma dugda isaatti ibidda naqeera. Dugda isaatti eeboo naqeera. Maqaa Yesuusiin naqeera. Maqaa Yesuusiin eebootti naqeera. Waraaneera maqaa Yesuusiin. Waraaneera biyya keenyarra. Waraaneera akka waldaa kiristaanaatti. Waraaneera maqaa Yesuus Kiristoosiin. Isa dhiiga dhalootaa dhugu. Isa dafqa dhalootaa nyaate. Isa eebba namootaa nyaate. Waraaneera, waraaneera maqaa Yesuusiin. Waraaneera, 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 waraaneera. Maastalaabaadaalaabaadiyaabos. Haleluuyaa. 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 Reeffi diinota keetii najaa inxiraa. Reeffi diinota keetii najaa inxiraa. Gaafa Waaqayyo lolatti ka'e, gaafa Waaqayyo sii lolu, gaafa Waaqayyo waa'ee keetiif ka'u, reeffa diinota keetiitu ajaa. Maaliif? Kan isa kaasu hin jiru. Yesuusiidhaaf galanni guddaadhaa ta'u. Kan kaasu hin jiru. Kan kaasu hin jiru. Hunduma duratti salphata najaa. Najaa maaltu kaasa? Hin ajeesse Waaqayyo. Reeffi isaan illee akka achi hin kaane hin ajeesse Waaqayyo. Hin xireesse. Hin ajaa maaltu achi kaasa? Dhiiga kee dhugaa kan bahe, dafqa kee nyaachaa kan bahe, jireenya kee nyaachaa kan bahe, hin ajaa maqaa Yesuusiitiin. Hin ajaan jedhe Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maayya duuna maata laabaati aboos. Ani Waaqayyo dhugumaan wanta guddaa isaa waanan godhuuf yaa lafa hin sodaatin, gammadii ililchi. Maal jedhe Waaqayyo? Ani wanta guddaa isaa waanan godhuuf yaa lafa hin sodaatin, gammadiitii ililchi. Waaqayyo waan guddaa isaa godha. Ameen. Waaqayyo waan guddaa isaa godha. Waaqayyo waan guddaa isaa godha. Mana kee irratti Waaqayyo waan guddaa isaa godha. Jiruu kee irratti Waaqayyo waan guddaa isaa godha. Mee namni amantu afaan akka kadhadhu maayyaa laabaa jaalaa baariyaa boos. Maqaa caalu maqaa Yesuus Kiristoos mana kee, biyya kee, waldaa kee, maatii kee maqaa Yesuus Kiristoos jireenya keedhaaf maqaa Yesuus Kiristoositiin wanti guddaan haa ta'u, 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 wanti guddaan haa ta'u. Ani waan guddaa isaa nan godha jedhe Waaqayyo. Kanaaf hin sodaatinaa. Gammadaatii ililchaa jedhee Waaqayyo. Ilaa, namoota baay'ee dhaggeeffadha. Arrabni keessan ililleedhaan, keessi keessan gammachuudhaan in guutama. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, ameen, ameen. Kolfaan guutamta. Ameen, ameen, ameen. Hin gammadda. Ameen, ameen. Keessa keetu gammada. Jiruu keetu gammada. Biyya keetu gammada. Waldaa keetu gammada. Maatii keetu gammada. Maqaa Yesuusiin ta'ee. Hin sodaatin. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hin ka'a Waaqayyo. Ulee Waaqayyootu ka'a. Ulee Waaqayyootu ka'a. Mo'artanyaa kan waraanu jireenya keerra. Ulee Waaqayyootu ka'a. Harka diinaa kan waraanu. Maayyaa taalabaa taalabaa jilabos. Maayyaa labaa labaa jala. Ulee Waaqayyootu ka'a sammuu diina keetti kan baqassu. Ulee Waaqayyootu ka'an jedhe. Sagalee Waaqayyoodha akkas jedha. Harki Waaqayyoodha jedha. Bofa isa bararu sana waraanedha. Bararee bararee si dhibee. Miliqee miliqee si dhibee. Harka Waaqayyoo jalaa irra miliqu kaa. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen, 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 ameen. Konfiraansiidhaa gara konfiraansiitti, waldaadhaa gara waldaatti, iddoodhaa gara iddootti miliqee miliqee kan bahe har'a maqaa Yesuusin waraaneera. Miliqee kan bahe namoota afurri hamaan keessa jiru. Konfiraansiidhaa gara konfiraansii, waldaadhaa gara waldaatti, iddoodhaa gara iddootti, nama Waaqayyooti gara nama Waaqayyooti miliqee kan bahe har'a maqaa Yesuus Kiristoosiitiin hafuura miliqee dhaloota keessa taa'u. Nan ajaja maqaa Yesuus Kiristoosiin amma caraanuu jalqaba. Amma caraanuu jalqaba. Budaan, xonqolaan, digimtiin maqaa Yesuus Kiristoosiitiin nan ajaja. Eessa jirta? Eessa jirta afurri budaa? Eessa jirta afurri xonqolaa? Eessa jirta afurri digimtii? Eessa jirta afurri 666? Eessa jirta afurri illuminaatii? Eessa jirta afurri onlaayinii adda addaa irratti galte? Eessa jirta? Dhab iddoo jirtu of ibsi. Gubadee jedhi dafi. Gubadee jedhi maqaa Yesuusini. Gubadee jedhi bahi keessaa bali. Dafi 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 dafi. Dafi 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 dafi. Si waraaneera, si waraaneera, si waraaneera. Rifeensa mataa isaanii jalqabee qeensa miila isaanii ibidda Waaqayyoo ajajeera. Ibidda Waaqayyoo ajajeera. Ibidda Waaqayyoo ajajeera. Daf waraanami keessa. Waraanami, ibiddi Waaqaa si haa gubu. Guban maqaa Yesuusiin. Guban maqaa Yesuusiin. Guban maqaa Yesuusiin. Guban. Baalaa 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 baadaaboos. Guban si gubee maqaa caalu maqaa Yesuus Kiristoosiin si gubee, si gubee, si gubee. Daf daf, waan nyaatamuun, waan dhugamuun, waan uffatamuun kan itti galte daf, waan ijaan ilaalaniin, waan dubbataniin kan itti seente daf. Waraanami, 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 waraanami. Ibiddi Waaqaa si haa gubu, ibiddi Waaqaa si haa gubu. Gubadhu, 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 gubadhu. Dafi daf, caranii deemi keessa, baay'ee keessa, baay'ee keessa, baay'ee keessa. Haqqisiisuudhaan, iyyisiisuudhaan jireenya isaanii keessaa bayi, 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 bayi. Ibiddi Waaqaa si haa gubu. Bayi keessa, bayi keessa, bayi keessa, bayi keessa, maqaa Yesuus Kiristoositiin bayi. Ibiddi Waaqaa si haa gubu. Bayi, ibiddi Waaqaa si haa gubu. Bayi, ibiddi Waaqaa si haa gubu. Bayi, ibiddi Waaqaa si haa gubu. Nagaa isaanirraa, jireenya isaanirraa, fayyaa isaanirraa si waraaneera, si waraaneera, si waraaneera, si waraaneera, si waraaneera, si waraaneera, si waraaneera. Waraanami, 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 waraanami. Ibiddi Waaqayyoodhaa si haa gubu, gubadhu. Ibiddi si haa gubu, gubadhu. Ibiddi Gooftaa si haa gubu, gubadhu. Ibiddi Waaqayyoo si haa gubu, gubadhu. Miliqxee kan teessu jireenya isaanii keessa, dhokattee kan teessu jireenya kee isaanii keessa, dhiiga isaanii dhugaa kan jirtu, dafqa isaanii nyaachaa kan jirtu, eebba isaanii nyaachaa kan jirtu, nagaa isaanii nyaachaa kan jirtu, fayyaa isaanii nyaachaa kan jirtu, si waraaneera, si waraaneera, si waraaneera. Dhukkuba baay'eedhaan jireenya isaanii kan rukutte, daaf kotota kee guurradhuuti baay baay. Dhukkuba fakkaattee kan itti galte baay, nagaa kan isaan dhoowwitu baay, maqaa adda addaa moggaafattee kan itti galte baay. Ibiddi Waaqaa si haa gubu. Baay, ibiddi Waaqaa si haa gubu. Baay, ibiddi Waaqaa si haa gubu. Daaf waraanami, waraanami, waraanami jedhe. Waraanami, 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 maqaa Yesuusiin waraanami, waraanami. Xaragami keessa, xaragami keessa. Si xarageera maqaa Yesuusiin, si xarageera ibidda Waaqayyoon, si gubeera ibidda Waaqayyoon. Baay keessa, baay keessa, baay keessa, baay keessa. Deemi, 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 deemi. Sammuu isaanii gadhiisi, deemi. Jireenya isaanii gadhiisi, deemi maqaa Yesuusiin, deemi maqaa Yesuusiin, deemi maqaa Yesuusiin. Deemi keessaa, deemi keessaa, deemi keessaa, deemi keessaa. Ibiddi Waaqaa si haa gubu, gubadhu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Hojii kee diigeera, hojii kee diigeera, karoora kee diigeera, kaayyoo kee diigeera, maqaa Yesuus Kiristoosiin si diigeera. Abbaa, galanni siif haa ta'u. Yesuus, galanni siif haa ta'u. Dhaloota baay'ee birmadu waan baasteef ulfaadhu. Hidhaa isaanii waan hiikteef ulfaadhu. Ergaa guddaan gara keenya waan dhufteef ulfaadhu. An siniifan deebisa waan nuun jetteef ulfaadhu. Yaa Waaqayyo Gooftaa, kan bade nagaan keenya, yaa Waaqayyo, kan bade jireenyi keenya, yaa Waaqayyo Gooftaa, siin waan deebi'eef galanni guddaan siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo, nagaan namoota baay'ee waan deebi'eef ulfaadhu. Fayyaan namoota baay'ee waan deebi'eef ulfaadhu. Wanti, yaa Waaqayyo, jireenya isaanii jeeqe, wanti jireenya maatii isaanii jeeqe, yaa Waaqayyo Gooftaa, waan waraanameef galanni siif haa ta'u. Nagaan dhaloota kanaa waan deebi'eef ulfaadhu. Waan goote hundumaatti ulfaadhu. Ani waan guddaa nan godhattee akkuma dubbatte, mana isaanii irratti, biyya isaanii irratti, jireenya isaanii irratti gootee, yaa Waaqayyo Gooftaa, waan agarsiistuuf galanni guddaan siif haa ta'u. Ammumaa hojiin kee waan hojjetameef ulfaadhu. Teessoo kee irratti galanni guddaan siif haa ta'u. Maqaan kee ololaa jedhu. Maqaa tokkocha ilma kee Yesuus Kiristoositiin, Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Barri keessan kan eebbifamee haa ta'u. Jireenyi keessan haa eebbifamu. Ani obboleessa keessan Gammachuu Rugeedha. Lakkoofsi bilbila kootii 091299. 10 49 jettan argachuu dandeessu. Waaqayyo isin haa eebbisu, barri keessan haa eebbifamu. Sagalicha share godhaa, daddabarsaa, namoota baay'ee dhaqqabsiisaa. Namoonni baay'een ittiin haa fayyanii, ittiin haa hiikamanii, ittiin nagaa argatanii. Waaqayyo namoota baay'eetti dubbataa, Waaqayyo namoota baay'eetti haasa'a, hidhaa namoota baay'ee ni hiikaa. Isaaf galanni guddaan haa ta'u, Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u, Waaqayyo siif deebisa. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu, eebbifamaa maqaa Yesuus Kiristoositiin. Ameen, ameen, ameen. Shaaloom.